Eessa dhuftaa? Turii waliin galaa maal maal taateet? Deemi. Maal jechuudha turii waliin galaa? Ma eessa ol Amma darbe hojii mana koo maal jechuudha eessa jirta jechuudha? Amma tibee baay'ee man si hoose man siidha. Is maal gochuu barbaadde? Maal amma kana maal amma abbaa manaa na dhamoo siidha. Ana tu abbaa manaa taate gola keessan ooltu. Tu abbaa manaa taate mana kana keessan ooltu. Maal ani Dubartiidha moo dhiira dha? Maal fuuta gola keessa? Akka dhiiraa bakkee keessan deemtu maali? Ati mana teessa taanaan maal manaa fuudharee? Bakkee deeman chaaleen galgala galata. An siidhaan man siika. Maal argadhee moo dhabee? Argadhee moo dhabee? Maal jechuudha? Natti tola. Sitti tola. Gammachuudhaan fudhadha. Akkas ta'e mamoo Akkas ta'e. maal gaafa ol fuune oo sin jaalladha maaloo maal. Ture kaa ana mana keessan seena akka dhiiraa bakkee ooltee galgala galtan see. Aha dubartii naan jechuu kee. Molokki dhiira naatti laati jechi deemine. Bashkar. Akkam? Ibbal. Akkan. Haala si gargar waan taamu. Wal barra jettu. Akkami maal taate koo gadi teetta? Maal taate? Eh? Anumee. Abbaa gobe gaayila kana keessa galee waggaa lama deemee. Galum ture. Gaayila maalidha? Inni warra waggaa 50 gaayila keessa jiraanne maaloo jedhan. Safu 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 maal? Maal taate silaati? Nan gubadhe. Ha? Dhuma awwaale. Ha? Dhuma dhumaan gubadhe. Maaliif gubatte? Miira kana keessatti maal miira dafee ariifachaa jira namoonni eegaa jira. Haadha warraan fuudhee. Maaliif heexana mana keessa. Haadha warraa keechi wal lolte? Eenu. Haadha warraa keechi bareedu sana moo? Ishee gaafa namni ergu akkas jedhe ija isaa akkas akkas. Haati jaarsa milee isin ilaaltaa? Gororra caccabsa namatu karaarra karaarra gaafa namni gaafa argu bareedina ishee gororra caccabsaa adeema namni karaarra hin jedhu. Ishee maal wal lolte? Ati maraatti ta'u maal si goote intalli bareeddu sun? Eh? Maayii maayii gororra caccabsu maal si deet gidduu. Mee ammati maal goor maalirratti wal loltan? Anuu nan hiika. Nan hiika? Nan hiika. Hiikuun qabduuti gama kana deemee obbo Kumarraa waameen dhufa. Isaan wajjin walitti si araarsinaati. Waamiitii kottu muka gamaa jalatti kottu. Muka gamaa jalatti firii ni kottu. Tole? Inni wanta furmaata qabu miti. Dhuma ni kanu. Jaarsa dhagahi namicha nan. Dhagahiiti muka jalaa muka gamaa jalatti firii kottu. Tole? Tole. Asitti seen. Tole. Kumarra. Akkam? Nagaa keera. Akkam? Ayyaa keera. Jirta? Jira maali maali? Kumarra. Oo dhibba. Akkami guu? Nagaadha. Fayyaa kee namni yaadi. Yeroo. Maal akkuma dhagaa bu'uura asuma taa'aa oolta hojii isin qabdu ayi jaarsitii gad deebituu nana. Maal taateeti waa'ee koo maamna gocha lama jirtu yeroo hundumaa yaadee. Lakki an akka koo safara keessa deemtee nama namayyee walitti araarsitaa laata jedhee. Kakoo. Galmaaf dhaqee. Deemi maalirraa? Haraqaamii nana deemi. Kan irraa deemi maaloo? Afachu afachu. Namitti jedhama. Maali maali maali. Narraa deemi bakka sin barbaadu. Maal ammoo fuulli kee badeera gad deebii taatetta. Ani mee afachuu dhiisne oduu kee dhiisiti. Jarti kama sanaa beektaa? Bashqadaa fi shibirree ishee jedhama. Maal godhe bashqadaa? Maali shibirree immoo beektu? Shibirree illee maal akkamtu walaa? Bashqadaa fi shibirreetu wal lolee. Maal ree amma kana gammadiin afachoo obsi. Wal lolanii? Wal lolanii shibirree fi bashqadaatu wal lole. Shibirree bashqadaan isa wal lolan akkasitti irratti hin taatina. Maali sitti maal turabni? Nan dhageessu ati. Shibirree bashqadaan isa wal lolan dhuftee akka kanaatti qassetti irratti hin taate. Suuta jettee? Iyyee akkasitti nu barbaaddeere. Wanta irratti himtu? Maal maraatu na goote? Ilaame ilaame amma waan sitti murage. Wal lolanii? Wal lolan. Kana waan tokko hin dubbatin. Madaanaa lamii kadhannaa koo dhageedha. Hin kadhattaa nama nama wal. Kadhattaa hin kadhattu ol ka'u? Taayi. Ol ka'u? Taayi qoyi. Taayi takka taayi sitti nima qoyi. Amma deemnee bashqadaa fi shibirree walitti araarsina. Muka jalaa muka gamaa sana jalaa beekta miti? Muka muka gamaa sana jala si awwaalu madaanaa. Walitti araarsina naa jette. Araara waan jedhamu natti kaase. Tole. Araara waan jedhamu natti kaase. Araarsina ittiin kun jaarsa akkamii natti fide waaqayyo irra ganamaan? Hojiin jaarsaa nama walitti araarsuudha. Kanaafuu amma hin deemna walitti araarsina. Lakki bashqadaa fi shibirreen adda abaan jetta taanaan immoo araqee koo naa biti. An gara kee goree irraa adda sii baasa. Kana. Mee gara baadha araqee? Kan guyyaa namaa hin dandeenye. Dhiisi sammoo dhiisi. Dhiisi sammoo. Haaf haaf. Mana mana argadhaa yoo inni araarame si dhiisi sonuma argadhaa kan goonna kun. Obbo Dabalee waan malee dhaqee walitti arraata. Dhiisi taayas dhimma kee sitti bada. Sitti hafa. Facho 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 akka gootu. Chaaw nagaan oolu. Facho akka gootu. Guyyaa tokko ni godhaati. Gara bara borisoo wajjin jirra. Maayii. Haa ta'u. Maayii. Nu dhumuu nu. Akka bootu yeroo dhattu achi geessee waa'ee bashkadhaa kan takka kasu. Waa'ee bashkadhaa. Bu'uura bashkadeessee mada ilaali. Bashkadeessee gadi haadha ishee aballeessa. Waa'ee maalii qabdi sila iyyuu? Waa'ee maalii qabdi? Mana Mee maaluma maaluma isaa laatee heerumtee jira akka kana fakkaatu. Sila amma kana bareedu gaafa kaa'ee yeroo ishee karaa irra bartu agartee namni Anoo akkas dhugaa jedhe gorora godhee caccabsa namni. Otoo itti roobsa caccabsa dhaa roobsa namni gorora roobsa. Osoo booranatti gororri sun bubbeeti mongeera amma takka jaalala si jedha. Hamma dafnee deemnee wal xaraarsina. Kai jabaa qabaata kee fudhadhu. Wal xaraarsina. Maqaa fi bara. Maqaa fi bara. Xaraarsina illaa. Maqaa fi bara. Hoyi. Iddoo buusnee deebina. Adda baasuu nagaa battaan. Sirriitti katabidha. Qabaata kee fudhadhu. Ani jarra ittiin abaaramtu kun akkam naa gosatti karaa ta'e barbaadu. Ati jiru qabdu. Bashkadha. Nagaasee harawwatu. Nagaasee harawwatu. Shibirree akkamati. Fayyaa keedha. Bashkadha. Oo nagaadha. Nagaadha shibirree. Nagaadha. Naguma. Bashkadha. Nagaadha. Saayee. Anis marraa obsnee maali obsi? Obsi kan afachuu. Amma rakkina isin gidduu jiru tokko tokkoon tokko tokkoon osoo hambisiin kumarraa ture. Yeroo kumarraa rakkina keessa immoo rakkina keessa isin qabaan deemu. Yeroo sana maal akka rakkatan adda baasnee achumaan addeessu baasne. Yaada ishee himattuuti. Barreessi. Dubbatadhu. Anumti kan nama deessise baay'isee. Hin gadda abbaa qofaa dhaqoo dhufe. Innaan nuun gordoma teenyee. Abbaan isaa faadhi isaa dhufanii gordoma taa'uu fi waa'ee ishee maaltu walitti fida maal walitti ilaallata amma? Itti fufi. Sanaa booddee tasgaraa dhufe. Tasgaraa golee? Eenoo gola keessaa tasgaraan obboleessa koodhaa jettee jalqaba. Maarree obboleessa jedha sirrii moo tasgaraa foleeti? Tasgaraa foleeti. Sagamaati sagamaa sagamaa. Birree folee miti isheen. Birree folee tasgaraa folee. Haaliis ma folee. Sanaa booddee egaa iyyoo hin dhagee. Iyyoo hin dhagee ilaali egaa abbaan koo haadha koo mana keessa taa'u. Ija guddaadhaayi. Iyyuma waan akka waan akka tokko maal dubbadhaa mini. Hin dhufte. Gaafa dhuftu shiboo komaa inni iyyi silaan jedheen. Innaan tasgaraa duukana shakkitaa jette. Obboleessa koodha jette. Obboleessa ta'e obboleessa gataanii maal wal iyyisiisu gola keessa. Ilaamee kumarra. Tole. Siif tasgaraan garaagarummaa hin qabne. Amma Amma akka garaagarummaa godhannu hin barbaade kaayani. Kanaaf inni micha adda baasuu barbaade. Garaagarummaa godhachuu barbaade dhimma sana adda baasuu hin qabu. Garee kophaa taasisuusi jedha. Haasofsiisa kophaati jedhan haasofsiisa. Haasofsiisa ta'a beekamu. Garuu amma iddoo kanatti garaagarummaa hin qabdan itti fidee sirriima garaagarummaa hin qabne. Lamaan keenya odoo isaatti garuu amma garaagarummaa akka godhannu hin barbaadan. Maaloo dhimma keenya nuuf hiraame. Bashkadha ifaan sagaleen itti dhageesse suni hantuuta gola keessa ari'aa turan yookiin tafkiitu ciniinudha. Maa itti barteet? Yookiis afaan Maara bismaara san lafa bu'eeru. Engadda mana jaarsaan turre qalama dibsiisaan turre santu waraane ta'uu danda'a. Akkamitti maanni isinii? Isaan immoo shiniin cabsinee galgala. Shiniin sunis miila ishee waraanuu danda'a kanaaf iyyuu dandeessi. Abbaa manaa miti abbaa manaa akkamitti akkamitti siqtaadha anaa fi akkas nama akkas bareedu akkamitti siqita haa ta'u waan fedheef iyyuu siin qaba kan. Maa inni isinii? Siin qaba Giitee ta'e akka gootu ammati kana waan fedheefu qabiif shibirreen Akkamitti qabda beektaa? Akkamitti qabdaa beektaa? Shiibo atis ila jaarsa keessee sobamu waan ta'eef afachuu bakka hin dhibee ni dabala. Maaltu dhibe? Maaltu dhiba? Qalamii diba. Maaliif? Aadaadha manaa kee irraa fakkeenya bira dadhabe jedhan waan fedheefuu bashkadha. An bakka kanatti maal jedhee kan siif qabu beektaa? Shibirreen dibamte. Maal jiru? Maal dhibamu? Maal dhibame? Garaan Yeroo hundumaa. garaan shibirree dhibee. Inni dabala. Barreessi. Akkasitti barreessiif akkasitti fudhatu. Qabeeraa. Qabdeettaatti itti fufi. Waan biraa. Waan shakkite qabdaa? Maali maal akkasiin of furmaata naan laatu? Furmaata si miti kan laatu nidha. Shibirree itti fufi. Maal kun maal nama guddaa kabajja. Kabajee kan hin beekne. Maal? Ati amma baay'ee kabajaa beektaa? Rakkattii kun gatteebi. Calli calli si laata. Nama gurguddaa kana kabajee. Dhibbarra. Atis afaan kee qabeenyaan afaan kee qabadhu. Ati immoo dubbadhu taraan kan keeti. Deebituu namaa. Achitti inni hin odeessitanii waan odeessitanii asitti ergi jaarsa dura dhuftaniiti akkas taasiftu? Dhiisaas rakkina guddaa rakkadhe. Anaan anaan. Ilaala siin baasa. Ilaala dachee keessa dachee keessa. Eenu Dachee keessa. Dhibboota ta'u. 5,500 hin biteem kana. Guddaa. Shibirree dubbatadhu taraa kee rakkina kee madhu. Rakkina kee madhu. Rakkinni koo ganamaa kaasee hanga galgalaa. Ganama sa'aatii 12 dirribarraa ka'u. Hanga galgala sa'aatii 1tti laatti mana keessa oolu. Mana keessaa miilli isaa gadi ba'u. Mana keessa oole. Dhiira ta'ee dubartiidha ta'ee mucaa hoosisuu qaba ta'ee walii isaa adda baasan. Amma ammaattee Maachi barbaaddee. qabi bafaan kee suuraa sottaa. Bashkara gidduun galiin. Gaataa isaatti haasaan ture qabatta afaan kee otti taa'e. Bashkara gidduu miila deebisi miila kee. Ifadhu. Deebisi. Si gidduu galteetti yeroo itti dubbatte dubbachaa turte Maalaati maaltu hundi ni. boolla gaddacheetti gadi gadi. Itti fufi shibirree. Durimmoo Dubartii kana fakkaatu Sinaayimaa. miyaase. Sana booda gaafa galgala galgala ani manatti galu immoo inni mana ol taa'e maala manaa fuudhanii bakkee deemuu hin qabu. Bakkee Eessa ol taa'e bakkeen barbaada. Maal barbaadda? Maasii ilaallata si waan barbaade yoon barbaade maal si gashi? Adeemoo deemi. Dhiira biraan barbaadachaa jirti. Maali isin? Maal si gashi? Akka kana naasiin. Asii gadi nuun jaarsa asii gadi naasiin. Baalageedha. Adeemoo Dhiira. deemti. Adamoo. Wajjin deemtee? Dhiiraa wanti isa si gas maal Jaarsa. Hin deemu. Maali bashkara maali akka kanaati jaarsa dura dhufu. Nan barbaadette mini nan barbaadette mini. Maali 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 Bashkara obsi hin jedhe. Obsi birra obsi obsi afachu. Ashibirrees qabeef hin jedhu. Qabi. Nama guddaa dandeen. Tole kana booda jechuudha. Gaafan galgala mana keessa san oolu gaafan ani immoo mana keessatti ol galuu deebi'ee inni immoo balbala banatee ba'a. Eessa deema manni galgala? Gubatte ta'u. Eessa deema qaa? Galgalaan eessa deema? Eessa deemta? Isaan biratti Qilleensa fudhadhoon. Ahaa, hin amantee? Kana kan deemtu jechuudha. Maali maali bashkara duratti kaastu ta'e. Shibirree. Shibirree. Amma dubbattu. Amma dubbattu. Itti fufi. Sana booda jechuudha ammas galgala isa ba'uu dhugaa ooleela dhugaa qabi. Yoomin nuti? Qabi. Bashkara abachuu bashkara. Afachuu maala yeroo itti dubbatte dubbachaa oolle isheen amma. Yooman dubbadhe taa'insi dhaggeeffachaa namni Itti fufi shibirree. sammuu hin qabu eegni. Shiiba itti fufi. Jechuu isheen haasoftu kan bareedaa. Laphee nama qabbaneessa. Galgala isa ba'uu dhugaa oolee sa'aatii 3 moo 4 keessa nu deebi'ee galgala. Tole. Balbala naa banee hin banuun jedhaan gaafa barbaadu bakkeen bushaa gaafa barbaadu mool galee mana bushaa isa mana buluyyuu hin dhufu gara siree. Biraan buluu. Hin bulu. Maal isheen rakkatteetti. Dhiira dhatteetti. Galaa. Itti naamaa qaba. Saanduqa tokko jira isarra saalanii bulu. Biraan bulu. Saalanii Kunoo uffata qabu. goorduba bulu. Ani mee? Guyyaa guyyaa jooruun qabuudhaan kanaafu. Guyyaa halkan nama Ana mammee dhiira dhamini atis atis beekta dhiira. Waa'ee dhiira beekta atis dhiira. Atillee Dhiiran jirumadha jedhee bashkara. Dhiira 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 hundi keenya dhiira. An fedhiin qabu. Fedhiin koo naan eegamoo naaf. Maal ilaallata ree kun? Si bira raftuu. Gaafa rafu. Ani ona rafa hin ta'u naan jetti. Ani gaafee maal jedhama gaafa? Ati dhiira mini ati? Dhiira mini ammatti? Otoo haadhi warraan kee ati otoo haadhi warraan kee akkasii jetti maasitti dhaga'ama. Haadha warraan qabu. Atoo atoo. Nagaa waan qabiinatti waan qabiin tole shibirre keetis siin barreessa. Ilaamee kumarra. Dhugaa dubbachuuf taana. Shibirrees. Maali? Maal kun waan bakka dhiirudha? Ifaadhaan kun. Shibirreen garuu akka inni jedhe sanatti miti. Xinnoo mala. Xinnoodha. Xinnoo. Xinnoo. Kanaafuu barreessaan. Birree atis dhugaa dubbachuuf taanaan atis. Maali? Sadatte. Walal. Maalan. Lagara kan isheen bishaan waraabuu dhatte. Achitti kan isheen agarte. Tasgaraa. Tasgaraa. Maali? Tasgaraan ilma foleeti. Bishaan manarraa? Miila isaa dhukkubaa ture. Kanaaf jettee fuutee manatti galche. Tasgaraan ilma foleeti. Miila dhukkubaa ture. Maal obbolaa dha? Obbolaa kan jennee Maal obbolaa obboleessi kee miilli yoo dhukkubee dhiiste galtaati lagatti. Maali? Laga geessitii? Kanaafuu amma furmaata isaa barbaada. Furmaata isaa maal barbaadda? Bashkadha ati akka dubbanne jira. Bashkadha furmaanni isaa maali? Maal si goon? Waan biraa immoo waan qabdu yoo jiraates dubbatachuu dandeessa. Ani onuma ni kaan. Onuma ni kaan. Shibirreen dubbatiin gadi liilchi biyyoo lafaatti. Bashkadha itti fufu. Hiikuu barbaadda? Eeno. Hiikuu barbaadda? Ila ila qarshii isattiin gaafa shaayii dhugni kaffale itti biteef shaayii buskutii bite nyaatas biteera. Shunkurtii maal dabalatu? Shunkurtii qullubbii adii zayitii. Isuma naaf gusheen. Nama akka kanaa ani jireenya koo keessatti hin argu sin argine. Birrii koo naaf adeemus. Nanii kan. Miilkun akkana seene malee waamu ganamaa. Miilkun ati hiikamuu barbaadamni sinii kan. Birrii koo. Hiikuu duwwaa miti maalan siin jedha. Qarshii koo naaf laatu. Qarshii koo. Qara miila lafa kana jala gadi deebi'a. Wayyaa san uffata san biteef immoo na fuudhaadha fudhadheen gal. Isin furmaata naa laattan. Ilaamee bashkal. Ilaamee bashkal. Furmaata sii laachuuf jedhu. Ati torba itti meeqa bira rafa? Rakkoo kee maali? Adeem. Maaliin rafaa? Hin galti 11tti galti. Isa 11tti 12tti sagaltuun akka olii galtee keessan waan hin dhufti. Hin dhufti. Ani immoo gadi ba'een deebi'a. Gaafa dhufu shii bookayiin jedhaan. Jettaan. Barbaadetti. Barbaadu. Torba itti meeqa kanatti bukkee bultu? Sadii ture. Sadii qofa ture. Sadii qofa. Torba sadii qofa. Maalaan jira miti kan tokko duwwaan bulu hin tireen. Maalatu waadha manaan kennu jechuudha. Maal waa'ee haadha manaa keetii haasa'aa kan koo maaltu fide? Atisi atisi dhandhamatteettaa dhandhamatteettaa atis. Kana site. Ana harree. Ana harree. Harree harree. Bashkadha irraanfateera. Dhandhamateeranis wajjoo nan du'e nan du'e. Jaarsi kunis kumar jaarsi kun itti bu'eera. Nanii kano nanii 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 kano. Afacho. Jaarsi kun itti bu'eera tan nanii. Ali shibirreen jirti inni shibirreen gaafannu kuna. Shibirreen gaafannu kuna. Kagootu kuni. Jaarsi kun shibirree gaafanna jedha. Afachu malee ati bakka. Ati ati dubbatiin ati dubbatiin. Jedhi. Shibirree dhugaadhaa wanti kun. Shibirree dhugaadhaa wanti kun. Wanti inni kam? Inni ammoo kumarraan jedhee keeku dhugaadhaa. Inni amma. Dhugaas ta'ee jechuudha. Sobas ta'ee bashkadaan amma dhuguma nama itti haasoftu si waa'ee isaa. Waa'ee isa kan isaanii dhiisaati isaan nama guddaa dogoggoranii dubbachuu danda'u. Anaaf kan naan galle. Maaltu siin gallee? Gadi gadi. Tasgaraanii waayaan tuutaadhaan dibee jettan. Dibee. Dibee. Dhugaadha. Akkas taanaanii sanbatoonis gaaf tokko zayitii mana sii fide. Inni zayitiidhaan dibe. Inni zayitiidhaan dibe. Dibe inni bakka dhume innis. Zayitiidhaan dibe. Zayitiidhaan. Itti fufi itti fufi. Sanaa booddee gaaftee tokkosi. Itti fufi. Kuumsaanis. Inni nooraa irratti dibe sadiis. Nooraa. Kan kumsaa biyya beeka. Isa biyya keessatti dha. Kan kumsaa biyya beeka. Isa beeka lenu. Kan itti fufi itti fufi. Suleemaanii immoo bajaajii keessaa wajjin bu'aa turan. Inni bajaajii keessatti dibe jechuudha. Kanaafiyyuu. Biqiltuun immoo mana wajjin nuuf. Isa kana keessa isa kana. Maali? Maali? Bashkadha. Kanaaf yoo salphateetti. Afachuun maal jedhamu ta'e. An maaliin dibaa ture ree? Dibamaa man ture? Dibamaa man ture no? Dibamaa isinis.